السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني مكانك يا خدير علي تين جامع مقالة أوداي قند أسو أردد دواتك تين أركما. أني مسين سچانا لبونسا تي في تي دراما ليخين يخان غرا غرا خان كلين سرات مندرو إسيني غلق كساتو ري أكا تين بوهارتاني تين بشننطن عبدي إسين راك أمنا وللو في باج أولي غرا غرا تيس بونسا تي في رت إسيني إيه سوداف كو بوين إيتي جرا akkasumas osoon gara dhaamsakiyaattiin dabarree du'aayi takkaan shakif albiidha onneen ba lafee shakam godhee gatteessise isin ol kaase isin gatteessise isin bashannansiisa du'aayin xiyyeelleen kunoo tanaati dhaggeeffadha bakkuma jirtanii aamin ja'a eegaa sijaajaammo konkortu balaan nuttiin gortu yaa warra aniyyaa kaan qaban kaantu iyya jaartiin abbaa kiyyaa isiinu haadhatiyya rabbiinu haa guutu akkan iyyaatiyya eekaa manarraa rabbiin beekaa namarraa gaangeenaa saggaartu qarshiin kishatti isin addaartu mana duuba ol ari'an nagayaan olchonii nu bari'an akka namaantolle akka saantolle yaa kaaliqa keenyanu moggaa qabeantunni ilkee rigatu namni amma bira du'an illee namaa rifatu du'aayin xiyyatun akka isinitti tolte abdiin isinirraa qabaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya takka wanniin isini dhaamu chaanaala keenya Bonsa TV, subscribe, like, share, godu, hindagatina! Hindagatina!